kootu dhufee. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun qophii kootti dhufeeti. Kutaa tokkoffaa qophii kootti dhufee godina Shawaa Bahaa aanaa Lumee ganda kolbaa goddeetti qopheessine torbee darbee dhiyeessineetiin ture. Marii torbee darbee keessatti dhimma bu'uuraalee misoomaa, dhimma tajaajila mana murtii aadaa, tajaajila gandaatiin wal qabate yaadawwan kaanii fi deebii hooggansaa amma tokko isin biraan geenyeera. Kutaa lammaffaa kana keessatti wantoota akka aanaa Lumee gandoota baadiyyaa 41 qabdu keessatti waan jiru maaltu sirrachuu qaba maaltu gaariidha kan jedhu isin biraan geenyaa bakka jirtanitti waliin turaa isiniin jenna. Aantola Saamii Dhaqsaati waliin haa turu. Guyyaa har'aa asitti argamee akkan yaada kennu waan carraa argadheef galatoomaan jedha. Qophii kana irratti har'aan guyyaa har'aati kan irratti hirmaadhe ganduma kana irratti akka kolbaa goddeetti har'as immoo dabalataan irratti argame jechaadha. Kanatti naansee ani yaadan gaggabaabsee kennuu barbaadu. Nu qonnaan bulaadha. Qonnaan bulaa keessaa bakka buune inni guddaan qonnaan bulaan ganda Xaddee Diimaa akka ganda keenyatti yeroo ammaa maal irra jira, maal fayyadamaa jira, bu'uuraalee misoomaa keessatti maaltu jijjiirama fidee kan jedhu yaadni ka'eera. Isarratti dhaabbadhee tan kan yaada kennuu barbaadu. Nu akka beekamu gandi keenya qonnaan bulaadha. Xaafii, qamadii, midhaan adda addaa ta'e oomishna. Qonna gannaa bichaadhaan fayyadamnaa lageen hin qabnu, jallisii hin qabnu. Waggaatti rooba gannaa bichaadhaan fayyadamna. Isuma fayyadamneetu qonnaan bulaan naannoo keenya ganda keenya akkuma nama kamittuu hirkattummaa fi eeggattummaa malee of danda'ee qonnaan bulaa jiraatu. Kana jalatti oduu caarraan biraa jiraate jallisiidhaan akka gandootii gammoojjii fayyadamee qonnaan bulaan keenya baay'ee jijjiirama guddaa kan barbaaduu fi gara fuulduraatti illee biyyattii tanaaf illee utubaa kan ta'u jedhee yaada. Lafti isaa kooticha sin qaba, olma kaadhaa wanna barbaadan kenna. Timaatimii barbaadu, muduraa barbaadu ayinataa hundaa hin kenna. Gaafa maalitti gaafa rakkoo bishaaniitii fi jallisiin bishaan addaan qaxxaamuree waan nu biraan jirreef malee wanna biraa lafti keenya waan itti kenna fudhata jechaadha. Garuu caarraadhaa teessoo lafa keenyatti kan kana nu hin eeyyamne. Ammas nu gara fuulduraa akka qonnaan bulaatti wanni amma nu fayyadamaa jiru nu qonnaan bulaan xaa'oodha wanni guddaan kan fayyadamnu. Akkuma duratti ka'ee kompoostii aadaatiin fayyadamuun akkuma jirtu ta'ee ittiin deemamnee xiyyeeffannoo ittiin goone garuu akka qonnaan bulaan ganda keenyatti nu rakkoo xaa'oo hanqina hin qabnu. Kan biraa kana biratti immoo wanni guddaan amma piroojeektiin mootummaan gadi buuse keessa amma wanni nama gammachiisu wanni gara fuuldura abdii namatti tolu baay'ee jira. Jijjiirama guddaa amma fakkeenyaaf amma akkuma dereen ol qabatee duraan namni sarara Xaddee deemuudhaaf sodaachaa deemu har'a halkan fageenyatti ilaalee deema. Inni illee ammallee gara fuulduraa gaa jedhamee oduu yaadamne oduutti nu babal'ate kan jedhu yaada qaba. Baadiyyaa keessa daandii saaqameera. Saaqame dammu waan saaqame gamaa gamana saaqameera. Warri godinaatti illee beekaa warri aanaatti illee beekaa haala gaariidhaan nu hojjetameera. Kan biraa kana jalatti caasaan amma gandaratti gadi bu'e kun bu'uuraalee misoomaatiif xiyyeeffannoo kennaa inni hordofaa jijjiirama uummataatiif hojjeta. Xaddeedatti akkasitti hojjetamaa jira. Erga ganda baadiyyaatiin buluu jalqabdanii tajaajilli nama torbaa kun erga jalqabame booda jechaa yeroo agamiiti? Amma waggaa lammaffaa keessa irraa mitiire aduu isaan duras ganda keenya irratti kan obbo Shimallis argamanii aduu dhimmi kun caasaan haaraa gadi bu'u ganda keenya irraa calqabe. Yeroo sanitti tajaajilli nu qabnuu fi kan ammaa jijjiiramni qabu gizee san qonnaan bulaadhaan hoogganamna. Qonnaan bulaan qonna qaba gizee sanitti. Hojii gannaa qaba, hojii midhaan sassaabuu qaba, uummata gammachiisuu hin dandeenye. Mindaan qabu bilisa tajaajila jechaadha. Gizee san oduu amma fe'ellee hojjetamee hojiin bu'aa qabu rakkoo jiruu fi jireenya ofiitiif uummanni tajaajila gahaan argan. Amma immoo maaliif caasaan gadi bu'e kun mindeeffamaadha. Aanaan bulchuu, godinaan bulchuu, ganda san bulchaa waan ta'eef guyyaa guyyaadhaan achitti argameeti kan hojjechaa jiru jechaadha. Maaliif kanarratti namni dur bulchaa barbaada zoonii sadii qabna. Hoo zoonii sadii keessaa hoo Dilliima irraa filatame Dilliima deema. Qeerroo deema. Xaddee deema namni akkatti olii gadi raakamaa ture. Amma garuu waajjirri bakka tokko waan ta'eef hojmaanni bakka tokkotti waan ta'eef hojii paartiisis ta'e hojii gurmaa'inaas ta'e hojii nageenyas ta'e bakka tokkotti waan argatuuf kararratti fooyyee qabna.
gara fuulduraatillee anama wanni jechuu bar gara fuulduraa mallee mootummaas haa ta'u warri bulchiisa godinaas haa ta'u jajjabeechuu bakka laafini jirutti immoo laafini sun maaliif uumame jedhee hordofuu barbaachisaa. Kan biraa amma immoo kanuma jalatti biraalee misoomaa jechuun nu amma gandi keenya haa xiqqaatu bishaan hin qabnaayyuu. Bishaan sun ciccitaadha. Har'a jechaa bishaan xalafannee kun asii kolbaa goddee waajjiraa gadi hin jira. Asagatanii bootaan taankariin bishaan ejjetu. Uummanni xaddee dildiimaa har'a boroo hin jeenin dubartii hin jeenin dargaggeessa jaarsa hin jeenin achi sarara qotannee dhufneetu asitti. Sarara qotannee asii zoorsisnee amma xaddee ga'utti dildiima ga'utti uummanni oduu baasii tokko hin baasin ofuma dooma fakaafaa fi qabatee boolla qofratee ujiboollee amma finne amma iddoo tanatti hafte malee bakka humna mootummaa barbaadu tokko jira dhakaa waan taateef caalmatti immoo qonnaan bulaan ganda kanaa fayyadamuu qaba jedhee ganda kolbaa goddee ganda xaddee dildiimaa ganda joogoo gudeeddoo bishaan kun qaxxaamuree ishee gale magaalaa Adaamaa galee yoo nuur jiru jechaadha. Gateetti gowwaatirraa moofara murataadha Oromooni. Nu oduu iddoo teenyu nurra dabree Adaamaa deebee kunumtuu kan maal jedhee bulchaan keenyas warri aanas waliin mari'atee har'a bishaan san qammasuudhaaf jirraa. Bu'uuraalee misoomaa akkanaa kuni nu taafufuu itti nu cimuu. Dhimmi xaa'oodhaan wal qabatu tokko xaa'oon karaa lamaan yoo ilaalle gaariidha. Xaa'oo gara mootummaatiin dhiyaatu fedhiin uummata keenyaatii fi inishetiivii mootummaan hoggaan qabatee akka fedhii kanaan duraatii miti. Yeroo yeroodhaan dabalaara. Fakkeenyaaf duraan godina keenyatti harka guddaa isaa yeroo gannaa qofa oomishnaa kuntaala 100,000 fi 75,000 caalu Shawaa irratti xaa'oo raabsamu waggaa 4-5 dura jechaadha. Amma gaafa jallisii bonaa eegallu hin dabalee. Jallisii bonaa qamadii kaasnee gaafa muduraatti adeemnu jedhu hin dabalee. Rift Valley keessatti bakka baay'eetti qotee bulaan yeroo 3 oomishaa jira. Fakkeenyaaf ji'a amma keessa jiru kana keessatti qamadii sassaabee galchee argitanii jirtu ji'aan duratti naannoodhuma aanaa kana keessatti dhungugii kan jedhamu keessatti hanga boteetti gajeessi qutte jechuudha. Lafti qamadiin torbee 2 fi torbee 3 dura irraa sassaabame sun amma oomisha biraatiin qabamaa jira jechaadha. Kana jechuun waggaatti yeroo 3 oomishuuf deemaa jira. Gaafiin xaa'oos qixa 3 dabalaa jira jechaadha. Fakkeenyaaf godina keenya keessatti hoggaa darbee fedhiin qotee bulaa naannoo kuntaala miliyoona tokkotti siquudha. 100,000 irraa ka'ee jechuudha. Kana keessaa naannoo kuntaala 600 fi 75 ta'u uummataaf raabsamee jira. Kanaaf fedhii uummataatii fi marsaa oomishnu wajjin hanqina qaba. Bara kanaaf immoo dursinee galchineerra. Gaafii amma qotee bulaan keenya kaasan hoggaa darbee hanqina dhufe kanaaf amma waldaalee isaanii hundarra xaa'oo galchaa jira jechaadha. Saa kana xaa'oo fudhatanii qonna gannaatiif qophaa'uu hin danda'u. Kan hoggaa darbee irraa barannee bara kana dursinee ji'a biteetessaa keessatti raabsaa eegalaa jirra jechaadha. Kanaaf immoo hanqinni hoggaa darbee ka'e akka deebi'uu hin dandeenyeef. Manni murtii aadaa jechaan walitti dhiyeenya ilmaan Oromoo walitti dhiyaatetti rakkoo ofii kan hiikkattu jechaadha. Kanaafuu duraan maalinni mana murtii gizee deemu beellama 12 nuu qabama jechaadha. Fakkeenya amma ajjeechaa lubbuutiin yoo ta'e immoo rakkoo baay'ee jira isinis hin beektan. Amma hoo walitti dhiyeenyaan namni sun achuma waan jiruuf kakuudhaanis maalidhaanis dhugaasaa baasee dhugaasaa hoggaa argate nama sanimee walitti fayyisee tooyi garaa qulqulluudhaan walitti araaramee kaawwannu. Du'aa ajjechaadhaaf nama walitti deemu manni murtii aadaa sun seera Oromootiin taa'ee wanna hundumaa yeroo ammaa kanarratti araara baay'eetu bootaa kanarratti rakkoo baay'ee jiraayyuu naannoo keenya irratti rakkoo san hiikaa jiran jechaadha. Kanaafuu maalinni muuxannoon kun muuxannoo gaarii duraanuu amma oduu hin ta'in aadaa Oromoo keessa kan calaqqisaa jiru ture ta'ee aadaan keenya gadi dhiitamaa waan tureef amma immoo ol kaanee bootaa kanarratti gizee argannu immoo aadaa kana jajjabeechinee irratti akka nu hojjetan goosisuun nurra jira. Kanan jedhoon kara kiyyaan inishetiiviin mootummaan gadi buuse kun maalinni karoora gaariidha. Nama barateen hoogganamuu jechaanii hin barata jechaadha namni hin baratin jechaadha. Fakkeenya jijjiirama gaariitu naannoo keenya irratti argame dhugumana siin jedhe. Tokkoffaan maalin duraan waajjira lafaatiin
yeroo meeqa yeroo dhibba yeroo 20 kan deddeebinu tokko baasii nurraa silbasee jira. Lammaffaan immoo dheenyumatti rakkoo keenya san himannee rakkoo suni nurraa salbatee jira jecha. Dhimma lafaa gandarratti fixachaa jirtu. Waa'ee lafaa waan hundumaa rakkoo kana manaajimentii nama 7tiin hiikachaa jira jechaadha. Dhugumanis hin jedhi yaa ulfaatanii nama barateen hoogganamu jechaani barbaachisaadha. Mootummaan kana xiyyeeffannoo addaatti godheetu bootaa kanarratti akkanatti hojjechuun isaa nuufis guddina jechaadha. Maalinni namni tokko hin du'aa hin dabra. Gini immoo jireenya keenya immoo keecha goggaa jirru dastaadhaan noorree hooduun immoo ijoolleedhaa dabarsuun barbaachisaadha waan ta'uufi guddaatti galatoomaadha kanan jedhuun ani karaa kiyyaan gammachuu guddaatu natti dhagahame. Dhugumanis hin jedha asitti dhaladhee asitti guddadhee bootaa kanarratti Haayila Sillaaseedhaa jammaree asuman jira jechaadha. Kana waan ta'eef bootaan kun duraan bosonaayu. Bosonni Mangistuu Hayilamaariyaamtu dhaabsise. Mangistuu Hayilamaariyaam dura bosona guddaadha jedhu dhugumanis hin jedha. Bootaa kanarratti daldeechaa fi waraabechatu tuuristii baay'achaadha dhugumanis hin jedha. Amma gini bootaa kanarratti ilaalee hawwataa ta'uun isaa ani gammachuu guddaan narratti dhagahama. Gammachuun kiyya gammachuu keechanaa ta'u gammachuu ganda hundaa yaa ta'u tajaajilli akkanatti kenname kun immoo naannoon biraatis rakkataa baay'ee jiraachuu hin danda'a. Akkasumatti hawwataa ta'ee too itti fufuun nurra jira kanan jedhuun ani fixee jira karaa kiyyaan. Ulfaadha abbaa keenyaaf kennaa fi sunuma duuba. Maalinni wanni nama gammachiisu waan baay'eedha. Amma akka godina Shawaa Bahaatti aanaan lume tokkoffaadha. Misooman jechaadha. Muduraadhaanis baay'ee kan beekamtu jechaadha. Fakkeenyaaf amma waggaa fudhannee naannoo Qooqaa jallisiin boneedhaa qamadiidhaan har'a addunyaa irratti beekamee jira. Mallattoo badhaadhinaa ta'ee tokko argame. Naannoo Qooqaatti irraayi. Maalinni hoonan jedhu har'a dhugaa rabbititti qotee bulaan keenya wanna naannoo Qooqaa aanaa lume keessaa tokkoffaa kan jedhamtee amamtu ganda Qooqaa Nagootii fi Dhungugii Baqaleeti. Kan beekame tokko kana. Maalinni har'a mootummaan jijjiiramaa kun baay'ee tokko wanna jedhe san bakkaan gaa malee oduun bakkaan hin geenye hin deebi'u. Wanni itti gammade maal seete soolaariidhaan har'a naannoon Qooqaa soolaarii baay'ee qaba. Soolaarii dhaabbachuudhaan akka bishaan hin rakkanne muuzii keessatti soolaariidhaan qamadiidhaan wanna adda addaatiin irratti baay'ee kaanu godhee jira. Baay'ee tokko maal seete har'a mootummaan jijjiiramaa kun ganda gadi buusee hojjettoota biiroodhaa yaasee tajaajila gahaa kennaa jiru. Har'a jijjiiramni dhufee jira. Akka naannoo keenyatitti. Tajaajila gandaa naannoo keessanii mee akkamiin ibsitu isin? Tajaajili naannoo keenyaa maal seete har'a qotee bulaa wajjiniin achitti tokko mana murtii aadaa lammata achitti deebisee hojiin hojjetamu mudurri adda addaa jarri kun hin toota. Qotee bulaan haala gaariidhaan akka hojjetu akka of jijjiiru godhamaa jira. Abbaa Gadaatiin aan jettanii miisi? Abbaa Gadaa Girmaa Sammatee jedhama. Mana murtii aadaa irratti abbaa murtii taatanii hojjettu? Abbaa murtii aadaa aanaa lume ol dabarfataa ta'ani. Aanaa lumeeti irratti. Ol dabarfata irra hojjettu sirba? Ol dabarfata irra hojjeta. Mee ji'a torba geenye amma bara kana galmee akka hagamii ilaaltan? Galma haga baay'ee ilaallee galmee waan baay'ee ilaallee galmee karaa haga ammaatitti kan laallee 150 laalleerra. Bara kana keessa jechaadha. Xumuramaniiru hundi isaanii? Hunduu xumuramee jira. Kan hin xumuramin jira. Kan beellamarra jiru hin jira. Beellama isinillee akka mana murtii kaanii hin dheeressitu akkam? Hin dheeressinu. Torbeedhaan gizee tokko teenya torbaniin teenya. Torbaniin teenya maaliifiin hin araarsina. Manni murtii aadaa kun bu'aa qaba. Baay'een itti gammadee jechuufan. Fedhiin mootummaan saffisni mootummaan gosti hojii inisheetiiviin jijjiiramni qe'ee qotee bulaa Oromootti mootummaan keenya hawweessuun hundaaf qixa gallee inni kunis immoo harcaatii bal'aa qaba jechaadha. Kanarraa kan ka'e tokko tajaajila bal'aa akka argachuu danda'uuf bulchiinsa gandaa gandatti bu'uureesseera mootummaan naannoo Oromiyaa. Bulchiinsi gandaa kun akkuma argitan tajaajila gandatti kennuu eegalleen uummanni akka ta'e hafuura babarchaara. Daandii fagoo deemanirraa dhaabbataa jiru.
tajaajila kanaan dura argatanirraa waa fooyyeen dhufaa jira. Tajaajila kennuu qofaa miti caasaan gandatti gale kun jireenya qotee bulaa jijjiirudha. Kaayyoo guddaan. Uummata waajjiratti argamnee uummata tajaajiluun hojii nuu kenname keessaa tokko ta'uu danda'a. Hojii guddaan garuu wanni gandatti galleef jireenya uummata baadiyyaa jijjiiruu dandeenyadha. Jireenya uummata baadiyyaa garamiin jijjiirama jedhee mootummaan laalee tokko galiin qotee bulaa dabaluu qaba. Jireenyi kanaan dura manneen baadiyyaa bishaan hin qabne, ibsaa hin qabne, namaa fi beellanni wajjin jiraatu kun jijjiiramuu qaba jechaadha. Kanaaf caasaan kun kanaaf bu'uura godhee ta'ee nu tajaajila. Kanaaf kana gaafa laallu tajaajilli baadiyyaatti eegalle kan duraarra fooyyedha. Caasaa kanaan duraa kennaa turre yookaan bulchaa gandaatii fi nama lama sadiin hin caalle gandarra teenyee kennaa ture sanirraa baay'ee fooyyedha. Tokko hoggansa barateen kennaa jirra. Aga danda'ameen dijitaala ta'aa jira. Dhiyeenyatti immoo uummata tajaajila. Dhimmoonni kanaan dura aanaa ittiin dhufan guddaan isaanii gara gandaa gadi bu'ee jira. Kanaaf tajaajilli isaa fooyyedha. Haa ta'uuti ammas iddoo silaa karoorfanne sana irra hin geenye malee tajaajilan. Uummanni keenya tokko deddeebi'uudhaan qabu. Lammaffaa tajaajila haqa qabeessatti kennamuufii qaba. Akkuma argaa jirtan dargaggoota keenya birattis akkaataan itti keessummeessaa jiru caasaa keenya biratti rakkoodha jechuudha. Kanaaf hin furamne jalqabbiirra jira kun cimaa itti deema bakka rakkoon jiru qulqullaa'aa deemaa jechaadha. Inni biraa inisheetiiviidha. Inisheetiivii keessatti jireenya uummataa jijjiira jenneeti. Fakkeenyaaf inisheetiivii handaaqqoo argitan gandoota baay'eerraa kaa'aa ture. Killee gabaadhaa dhiyeessaa jirra. Dargaggoonni keenya immoo inisheetiivii qurxummii eegalle jedhu muuzii bifa kanaan oomishuu eegalle jedhan. Kun inisheetiivii jireenya qotee bulaa in jijjiira jedhamee bocamedha. Isa kana sadarkaa kilaasteraatii fi sadarkaa hundatti eegallee jira. Haa ta'uuti xumurri inisheetiivii keenya kan ittiin madaalamu yoo waan inisheetiivii kanarraa argannu qusachuu dandeenyedha. Sangaa booddee deemurraa gara tiraakteraatii fi kombaayinaratti yoo ce'uu dandeenyedha. Jireenya kaleessa qotee bulaan keenya mana tokko keessa beellada wajjin ittiin galu sun achi keessaa bahee koriidarii baadiyyaa kanatti jijjiiratee mana fincaanii kan qabu, mana shaaworii kan qabu, mana kutaa ciisichaa kan qabu, mana aaraa kubatti kan qabu, mana jireenya akkasii keessatti galuu danda'edha. Kana gochuudhaaf immoo waan hadha oomisha kanarraa qusachuudha qaba jechaadha. Namni kan qusatu waan raafee miti kan qusatu. Rakkoo baay'een osoo itti jiru, qaawwii baay'een osoo itti jiru, fedhii baay'een osoo isatti jiru, fedhii isaa gabaabseeti egeree ofii ijaaruudhaaf har'a waa qusataa jechaadha. Kanaaf inisheetiiviin bal'inaan hojjetamu kun goolabbiin isaa xumurri isaa qusannaa ta'a. Naannoo kanatti hojii bal'atu hafa. Waa baay'een xiyyeeffatamu hundi inisheetiiviin kun maaltu hojjetamedha. Lukkuu meeqa horsiifnee, muuzii meeqatu qotamee, avookaadoo meeqatu qotameedha. Inni kun jalqabbiidhaa itti fufuu qaba. Garuu waan hojjennirraa iyyuu maal qusanneetti jijjiiramne kan jedhu kun inisheetiivii keessatti wanni hafu bal'aa jira jechaadha. Kan biraa akkuma argitan koriidarii baadiyyaa keessatti reef jalqabna bara kana. Akkuma naannoo kanatti argitanis manni fooyyeen kanaan dura qotee bulaan keessa jiru keessaa koriidarii baadiyyaa keessatti hawwataa ta'e eegalleera. Yoo xiqqaate godina kana keessatti mana 200 ol ta'uu danda'u sadarkaa kanaan kan eegalamee jira. Aanama kana keessatti iddoo lamatti eegalamee jira jechaadha. Aanama Lomee keessatti. Manneen kunniin koriidarii baadiyyaa keessatti kan karoorfamedha. Koriidarii baadiyyaa yoo jennu rakkoo haala jireenya qotee bulaa san kan jijjiiru jechuudha. Fakkeenyaaf bishaan kan qabu, ibsaa kan qabu, daandii kan qabu, dhiyeenyatti manneen barnootaa tajaajila fayyaa argachuu kan danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf gandoota baay'ee keessatti gaafiin bishaanii ka'aa ture. Gaafiin daandii, gaafiin ibsaa ka'aa jira jechaadha. Amma jireenyi qotee bulaa keenyaa argitan ta'e faffacaadha. Gaara tokko ol baatanii mana 2 argattu yookaan sulula tokko keessatti mana 3 argattu. Daandiirra immoo mana tokko 2 faca'ee jira jechaadha. Manneen kana akkaataa faca'ee kanaan hundaaf ibsaan galuu hin danda'u. Hundaaf daandii galchuu hin danda'amu. Hundaaf bishaan galchuu hin danda'amu. Bajeta kamiyyuu kun hin yaalamu jechuudha. Garuu Haroomee keessatti koriidarii baadiyyaa keessatti akka manneen naannoo kan argitanitti qotee bulaan naannoo jireenyaaf mijataa ta'etti gaafa walitti siquu eegalee
tajaajila isa fakkaatu naannoo sanatti kennuu hin danda'ama. Ibsaa kennuu hin danda'ama. Mana asii kiiloomeetirii 70 fagaatee kophaa isaa gaarra jiruuf kiiloomeetirii 70 deemamee ibsaa kennuun ulfaataadha jechaadha. Kanaaf haaromeen amma eegalle kun gaafii isaan kaasan kana guutuutti deebisaa jechuudha. Magaalaa keenya keessatti gurmii mana lafa jireenyaa dargaggeessi gurmaa'eera xiqqoo nu jalaa bubbule. Eessatti gurmooftan? Magaalaa Ejjeree. Ejjereedhumatti. Kanaaf nu jalaa bubbulee Waggaa gam? waggaa 2 ol. Dargaggeessi waan isirraa eegamu raawwattaniirtu? Raawwanneerra kaffaltii nurraa barbaachisu yeroo san raawwanneerra hoggansi lafa san irratti nu gurmeesse hinkee amma hoggansa biraatu jira. Inni kun oduu ariitiidhaan jechuun nu dargaggeessa mana kiraa keessa jiraanna yoo xiqqaate dargaggeessi keenya qeesaa irratti abbaa qe'ee ta'ee jiraachuu akka qabuuf waan nurraa barbaachisu gooneerra mana jireenyaa immoo hin barbaanna. Tokko daangadha. Finxaaleeyyii gidduu jirra. Finxaaleeyyiin immoo yeroodhaan qormaata godina keenyaaf aana keenya taatee tuttuqaa turte daanga keenya irratti humna waraanaa fi hoggansa kutannaa qabuun nullee keessatti hirmaachuudhaan daanga keenya akka reeffi isaaniiyyuu hin seenne taasisneerra jechuudha. Qe'ee sana irratti immoo dargaggeessi keenya ijaaramuu qaba. Nu ijaaramuu qabna. Dinagdee keenyaan of danda'uu qabna. Sababni isaa lafa mana jireenyaa akka argachuu qabna. Lammaffaa hojjechaa jirra. Carraa investimentii illee hin barbaanna. Akka dargaggeessa kamittuu hojjechaa jirra waan ta'eef haalli odoo nuu mijatee deeggarsa tokko odoo arganne magaalaa sana irratti dargaggeessi keenya baadiyyaallee jiru. Qonnaan bulaan keenya adda dureewwan baadiyyaa jiran carraan uumamee fi gara magaalaatti odoo dhufanii finxaaleeyyiin kaleecha humna nu caaltee dinagdeedhaan wal harkistee wal ijaartee wal utubdee achi keessatti dargaggeessi keenya dargaggeessi Oromoo akka mataa ol hin qabanne akka tasgabbaa'ee hin teenye karaa garaagaraatiin nagaa dhowwachaa tuttuqaa dinagdeedhaan hojjetee akka milkoomneef danqaa garaagaraa itti ta'a rakkoo ta'e sun haalli mijata gaafa lafa qabannee teenye hanga sadarkaa mana kiraa rakkachuutti sadarkaa geenyedha tanaan dura kan turetti garuu amma ani baay'ee waan ajaa'ibsiifadhu kooriidarii hojjetamuudhaaf magaalaan keenya sochii guddaadhaan hojii keessa galee hojii gaafa hojjechaa jirru asirraan yoo jedhan kan nama tokkooti. Aspaaltii gamanaa mana 3 qaba aspaaltiirraa aspaaltii gamanaan mana 3 qaba nama tokko garuu. Hoggansa moo? Lakki. Jiraatuma abbaa qabeenyati maxxanaadha. Kana jechuun hagam akka carraan dargaggeessa Oromoo dargaggeessa keenyaa dhiphaa ta'ee mul'isa. Iddoon hojii hundi nama tokkoon gaafa dhuunfatame aantee isaat ofitti harkisa malee carraan dargaggeessi keenya argachuu kufaadha jechuudha. Iddoo hojiillee dhabnee rakkannee dargaggeessa keenya carraa investimentii argatee guddate jala siqnee jala maxxannee carraa hojiillee argannee hojjechaa jirra. Kana yoon jedhu carraan hojii uumuu magaalaa keenyattillee hojii gurguddaa hojjeteera. Ijoollee bosonaa galaniif haala mijeessee hojiin hojjetamaa jira. Garuu immoo nuti isaanirra xiqqoo fooyyofneerra. Carraa nama hojii hin qabne danquu waan hin qabneef of dandeenyee gara investimentiitti guddannee abbaa qe'ee ta'uuf iddoon mana jireenyaa garagaraa manneen abbaan qabeenyaa mana gandaa garagaraatiin qabate ukkaamsamee jiru waan jiruuf dargaggeessa keenyaaf odoo laatamee bareeda jechuun barbaada. Galatooma. Uummanni keenya fi mootummaan keenya bakki sirriitti irratti wal arganii fi gaafii uummata keenyatiif deebii uummata keenyatiif mootummaan keenya deebii kennee yoo jiraate kenna tajaajilaate jechuudha. Har'a sadarkaa gandaatitti akkuma hooggantoota Finfinnee jiran, hooggantoota Adaamaa keessa jiran, hooggantoota Mojoo keessa jiranii yuunivarsiitii wal fakkaatu ba'an sadarkaa dooktorootaatitti gandoota baadiyyaa 302 qabnu keessatti mootummaan keenya ramadee aanaalee godina Shawaa Bahaa 302 keessatti kenni tajaajilaa keenya gadi bu'ee caasaan namni 7 uummata keenya sa'aatii 24 akka inni tajaajiluutti danda'u uummata keenyaaf kenna tajaajilaa dhiyeenyumatti akka argatu
dhiyeenyatti argachuu jechuun misooma deeggaruu jechuudha. Uummata keenyaaf yeroo qusachuu jechuun gaafii achitti deebisuu jechuun diinagdee inni jalqabe kana ariifachiisuu jechuudha. Kanarraa ka'ee guyyaa guyyaadhaan hojii hojjetamu keessatti kenni tajaajilaa godina keenya keessatti hojjetamaa jiru baay'ee guddaadha jechuudha. Kanaaf ragaan uummata godinichaati. Kanarra darbee uummata keenya ammallee dhamaasuu warra barbaadan irratti araarama tokko malee akka godinaatitti tarkaanfii guddaa fudhataatii turree jira. Ammallee kan nuti irratti hin araaramnee fi uummanni keenyallee qabsoo kana nu deeggaruu qabu warroota teessoo mootummaan keenya uummata isaatiif kabaja kennee gara uummata guddaa kanatti oliiqee buluunis bulchuunis ganda jedhee sin tajaajiluudhaaf hiiqnee jirru kana keessatti rakkoo sin quunname godinarraa jalqabee hanga gandaatitti kan jiru kana gurmoomnee waliin dhabamsiifnee uummanni keenya mana kiyya jedhee akka inni tajaajila isaa yeroo barbaadetti seenee argachuu danda'u. Sa'aatii kanattan keessummaa'ee deebi'a jedhee hanga bunni isaa dafutti dhaqee ganda isaatti tajaajila isaa argate mana isaatitti deebi'ee gara jiruu isaatitti bobba'uu ittiin danda'u hojjechuudhaaf mootummaan keenya murteessee hojiitti galee waan jiruuf isinillee nu cinaa dhaabbattanii humna nuu taatanii waan mootummaa isinii yaade kana akka galmaan geessa isiniin jechuun barbaada. Godinni keenya godina carraa addaa qaba. Hojjennee bakka itti misoomuu dandeenya. Facaafnee bakka itti oomisha keenya dachaadhaan itti argachuu dandeenya. Meetira gabaabaa irratti lafa qonnee bishaan misooma keenyaaf nuuf tajaajiluu danda'u godina keenya keessatti godinatti argachuu dandeenyudha. Sun carraa hojii uumuu keessatti gahee inni taphachaatii jiru dargaggeeyyan keenya kaasaa tureera. Inisheetiifiin keenya godina keenya keessatti horsiisa qurxummiitiin qofa fishboondii yookaaniif iddoo itti horsiisa qurxummii irratti dargaggeeyyan keenya gurmaanii hojii hojjechaatii jiran horsiisa loonii irratti furdisa irratti hojiiwwan qonnaati irratti inumaayyuu amma aanaalee tokko tokko keessatti kompoostii uumamaati irratti gurmaanii waraqaa mataa isaaniitiin maxxansanii qonnaan bultoota keenyaaf dargaggeeyyan keenya dhiyeessatii jiran waan salphaa miti jechuudha. Carraa godina keenya keessa jiru yoo wal bira qabnee ilaalle garuu ammallee ganaa nu hafa. Uummanni godina Shawaa Bahaa waliigala dhaamsinani dhaamuu fi barbaadu baay'inaan qotuu danda'u nutti jiraata. Waggaatti yoo xiqqaate yeroo 2-3 ol oomishuu danda'utu nutti jiraata. Kanaaf qilleensi keenya fi muuxannoon isin qabdan mootummaan kallattii isinii kaayetoo jiru qulqulluudha. Inni lammaffaan kan qonni kanarraa yoo xiqqaate paarsentii 40 qusannee gara itti aanutti boruuf warra jiraatu ta'uu danda'u nutti jiraata. Qonnaan bulaan keenya kaleessa qotiyoodhaan qotaatii ture har'a tiraaktaratti deebi'ee jira. Hanga guyyaa kanaatitti tiraaktara hedduu galchaatii jirtani. Ammallee karra qonnaan bulaa keenyaa fuulduratti arguu kan qabnu haaromee ijaarru kana fuuldura dhaabuu kan qabu qotee bulaan keenya sangoota isaa waggoota 50-60 darban kana wal baran osoo hin taane tiraaktaraa fi kombaanar balbala keessanirra dhaabachuu danda'utti jiraata jechuudha. Kana gochuudhaaf immoo carraa mootummaan keessa isinii kennee fi imaammata itti isin hojjisiisuu danda'u. Kutannoo hoggasa si wajjiniin ganda keessa oolee bulee si wajjiniin hojjetu walitti hidhaane jijjiiramaaf hojjechuu danda'utu nutti jiraata. Ani wanti mana keessaa kaa'aa ture waanuma dhugaa fi uummanni waan argaa jiru san kaasaa ture jechuudha. Dhugaa fi bulchaan aanaa lumeetis kan deebisan waanuma dhugaa kana jechuudha. Wanti ani akka ganda kolbaa goddeetitti rakkoodha jedhee qabadhee taa'u uummata kana wajjin wanni beeknu bulchaan godina Shawaa Bahaa obbo Abbaabuu Waaqoo bakka jiranitti wanni ani kaasuu barbaadu kolbaa goddee magaalaa Mojoo keessaa annura jechuudha. Mojoo kolbaa goddee irraa uumamte jedhee yaada lafa achi keessaa waan qabnuuf jechuudha. Dhaabbata wayii dhufees siiraamik kan jedhamu warshaa bakkana dhufee kanatu jira. Uummataa fi uummata bakkee san jiruu fi lafa nama achi qabu san kaasisee jechuudha. Gaafa achi kaasu dhaabbatichi nama lafaan ka'ee fi nama manaan ka'eef iddoo mana jireenyaa akka magaalaa Mojoo keessaa argatu haala namni mijeesseedhee nu amansiisee waadaa obbo Taayyee kan jedhaman bulchaa aanaa lumee turanii isaaf fuulduratti waadaa nu galan jechuudha. Bulchaa gandaa kolbaa goddee wajjin jechuudha. Ishi jennee amannee lafa keenya namni qarxii 2 hektaara 4 dirata kan lakkise iddoo mana jireenyaa hin argatu. Nama manaan buqqee qofa jedhee magaalaan Mojoo manaan kan buqqee qofaaf iddoo mana jireenyaa kenne. Lafa nama kan lakkise nama qarxii 2 qarxii 4 qarxii 16 dirata kan lakkise namni qarxii 4 kan lakkisee magaalaa Mojoo keessaa iddoo mana jireenyaa bitachuu hin danda'u sa'aatii ammaa kanatti jechuudha. Beenyaa lafa qonnaatiin nu kaffalamu kun
iddoo mana jireenya magaalaa Mojoo keessatti hin bitu jechuudha. Gaafa kana deemnee gaafa bulchaa aanaatti iyyannu bulchaan aanaa karaa bulchiinsa magaalaa Mojootti nu ergu calalamee beeraa isinii kennama jennee gaafa eeggan nama manaan buqqee qofa jedhee gonkumaa aga ammaa iyyannoo keenya dhaabnee jirra jechuudha. Karaa mana murtii akka hin deemne warra manaan buqqeef kennameefiira garuu. kennameefiira. Warra manaan buqqee qofa kennee warra lafaan buqqee garuu isin hin kennamu jedhee nu dhaabee jira. Lafti lafa tokkotti nu harkatti hafe jechuudha. Namni immoo sa'aatii dursaatitti lafa kennee mana kennee jiru. Arratti lafaas manas kan hin qabne immoo bakka itti kufu dhabee jira jechuudha. Ana osoo hin taane jira jechuudha. Uummanni ganda kana lafas kan lakkisee lafa homaa akka duun qabaatiin bakka itti kufu dhabee jira jechuudha. Jiraataa ganda kanaa ta'e anasitti dhalate amma magaalaa Mojoo keessatti kireeffatee kan jiraatu jira jechuudha. Beenya inni nyaate sun immoo lafa mana jireenyaa san bituu waan hin dandeenyeef karaa kanaan bakka bulchaan godina Shawaa bahaa jiranitti nu hubatanii kan jedhu sanan bulchaan aanaa sirriitti nu beeku jechuudha kan. Xumureera. Ulfaadha. Abbaa keenyaaf. Aanaan lumee aanaa oomisha kuduraa muduraatiin beekamtu. Aanaan lumee aanaa qonna gannaa bunaatiin beekamtu taatee osoo jirtu gandi keenya iddoo jal'isii bal'aa kan hektaara 500 qabu nama 700 fayyaduu danda'u akkaataan beekamne cufamee nu jalaa hafee jira. Oduu inni furmaata argatee nu akka aanaa kanaatti qonnaan bultoota fakkeenya taane kuduraalee fi muduraalee adda addaa oomishnee karaa biyya alaatti ekspoortii godhuu dandeenyu rakkoo piroojeektii cufame kanaan hanga ammaa. Piroojeektiin maal ta'e cufame? Dhaabbateen jalqabamee waan hundi galee jalqabamee jira. Kan jallisiiti? Dhaabbatee amma naannoo waggaa 12-13 ol turee jira. Inni sun hojiirra hin oolle. Kanaaf waan sana oduu xiyyeeffannoo mootummaan laalee piroojeektii san kaasee hojii nu jalqabsiise kan jedhu sanii akka gaaffitti hin qabu. Piroojeektii jallisii hojjetamee dhaabbatee wal qabatu piroojeektii aadaa abachoo jedhama. Piroojeektiin kun federaalaan gaggeeffama. Piroojeektiin kun baay'ee guddaadha, bal'aadha jechuudha. Godina Shawaa Kibba Lixaas, magaalaa Shaggaris, Bishooftus hanga dhufee aanaa Da'aatii fi aanaa Lumee dabalatutti piroojeektii dhufee jechaadha. Kanaaf piroojeektiin kun sadarkaa federaalaatiin gaggeeffama. Waggaa gara 3tti faddacitee ture jechaadha piroojeektiin kun. Haa ta'utii bara kana garuu hojiitti deebi'ee hojii eegalameera. Asuma aanaa Lumee Ollaa aanaa Da'aa keessatti naannoo Bishooftutti hojiitti deebi'anii piroojeektii eegalanii jiru. Kanaaf yeroo muraasa booda gara gandoota kanaas dhufanii piroojeektiin kun kan itti fufu ta'a. Kana dura adda dhaabbatee jira amma garuu hojiitti deebi'ee gaggeessaa jiru waan ta'eef obsaan yoo eegganne inni kun nuuf dhufa jedheetii yaada. Inni biraa investimentiidhaan wal qabatee naannoo qotee bultoota investimentii jalaa ka'aniin gaafiin ka'ee wanni irra deebinee isaa wajjin mari'annu hin jira. Inni akkuma jiru ta'ee garuu dubbiin ijoon isaa waa silaa lafa sanii fi isaanii maluu danda'u hundaanfuu kafalameera. Lafa investimentiif irraa fudhatame saniif hunda isaaniitiif iyyuu kafalamee jira. Namoonni bakka sanirraa mana jireenyaatiin ka'ani garuu kafaltii qofa osoo hin taane lafti mana jireenyaa isaa kafalamu jennee gaafii dhiyeessinee fi bulchiinsi magaalaa Mojoo namoota mana jireenyaa achirraa qaban hundaaf iddoo mana jireenyaa bulchiinsa magaalaa Mojoo keessatti bakka buuseefii jira jechuudha. Warri amma kaasan mana jireenyaa achirraa hin qaban. Mana jireenyaa jalaa diigame hin jiru. Isaan lafa qonnaa achirraa qabu. Lafa qonnaa achirraa qabaniif immoo beenyaa fudhatanii jiru. Kanaaf waliigalteen gaafa jalqabaa namoota lafa achirraa qaban hundaaf mana jireenyaa hin kenninaa miti. Warra manni jalaa tuqameef qe'een isaanii manni jalaa diigameef iddoo mana jireenyaa kennineef qarshii beenyaa kafalame kanaaf immoo irratti ijaarrachuu hin danda'anidha. Warri qonna qaban immoo herreega qonna isaaniitiin karaa fooyyee ta'een kafalameefii jira jechaadha. Kanaaf wanni afoo jiraat ammallee waliin marannee hin deeggarraan. Maaliif qotee bulaadhaa miidhamuudhaan qabu jechuudha. Kanaaf isa kana wanni fudhannee mari'annus hin jira. Garuu dubbiin ijoo isaa waan sila qotee bulaa waliin dubbatameef wajjin haasa'ame hunduu godhamee jira waan jedhu kaasuufini. Xumura irratti wanni qotee bulaan kaase hedduun isaa fudhannee irratti waan hojjennu arganneerra jechuun danda'an. Aanaa kana qofaaf osoo hin taane aanaa biraatiif illee waan nu ta'u. Fakkeenyaaf kenna tajaajilaa keenya irratti koriidarii baadiyyaa caasaan keenya iddoo baay'eetti sodaataa itti deema. Qotee bulaa silaa koriidarii kanan barbaada, mana jireenyaa fooyyee kanan barbaada, naannoo tokko tokko sassaabneen barbaada kan jedhu kun sodaa
caasaa keenya keessa ture. Haadha yoo argitan qotee bulaan deebi'ee ofii isaatii koriidarii baadiyyaa gaafachaa jira. Maaliif nu bira dhufuu dhabe kan jedhu gaafachaa ture jechaadha. Kan biraa carraa uumuu dargaggeessaa keessatti wanni bal'aan akka nuuf asirraa arganneerra. Waan akka asaamintitti gallee irratti hojjennu arganneedha yaada. Hubannoo dargaggeessaa uumuu keessatti waan hojjeterraa qusatee uf duratti investimentii isaa akka babal'isuu qabu keessatti tajaajila caasaan keenya dargaggeessaa kennu carraa hojii isaa uumuu keessatti isaan duubatti immoo dargaggeessi tajaajila dhabee osoo carraa hojii hin argatin hafee jiraachuu isaa kan argine jechaadha. Kanaaf ija kanaan gaafa laallu marii hadhaa irratti dhugaa dubbachuudhaaf waan uummanni kaasan keessatti wanni bal'aan deebinee uummata wajjin hojjennu karoora keenyaan deebinu guddaan isaa ka'ee jira nus irraa barannee waan jedhu kaasuufini OBN sagaleen uummataa galatoomaa jechuun barbaada. Horaa bulaa. Yaadawwan bu'uuraalee misoomaa keessattuu ibsaa bishaan daandiidhaan wal qabatu kana malees immoo gama inisheetiivoota qonnaatiin bu'aa argame daran akka cimu kana malees dhimma xaa'oo akkasumas immoo dhimma carraa hojii uumuutiin tajaajilli gara gandaatti bu'ee faayidaa guddaa isaaniif buusu gara biraatiin mana murtii aadaatirraa illee keessattuu haqa ofii yeroon argatanii yeroo ofii qisaasessuu fi maallaqa ofii qisaasessuurraa akka baraaraman yaadawwan garaagaraa kaaniiru. Carraa hojii uumuutiin immoo bu'uuraalee misoomaatiin wal qabatee wantoonni sirrachuu qaban illee akka yaadaatti kaanii hooggansa as jiru keessattuu bulchaa aanaa lumee ittaanaa bulchaa godina shawaatii fi bulchaa godina shawaa baatirra deebii irratti kennameera. Isinis hordofaa waan waliin turtaniif guddaa isin galateeffanna. Antola isaa miidhagsaati. Qophiin kootti dhufee torbee lamaaf OBN biiroo pabliik sarviisii fi misooma qabeenya namaa Oromiyaa waliin ta'uudhaan godina shawaa ba'aa aanaa lumee ganda kolbaa goddeetti keessattuu dhimma misooma baadiyyaa bulchiinsa ganda baadiyyaatiin wal qabatee qopheessi kana fakkaata ture. Yeroo itti aanutti sagantaa keenya bakka biraatti qottoo dhufa biraatti wal argina hangasitti fayyaadhaan tura. Kootu. Ube.